Kunini nama kana mu'jizaa wayi, yaa Rabbi, bokokkee asirratti argamu natti salphate jedhee ka uffata baafatee fiigu kama. Yaa Rabbii kiyya, yaa Rabbii kiyya, waan goonuuf wallaallee, jiruun teennallee isaaniini, duuti teennallee hattan galgala qabriillee isaaniini. Yaa Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, dhugamaan jaalanna, ati nurraa beeyta. Nabiyyiin keenya arrabsame, coggaarraan nu gubatte. Yaa Rabbi, namicha kana mu'jiza gubiitiin, yaa Rabbi, nu argisiisi. Rabbi Allah, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ati kadhate mootii arshii ati, yaa Rabbi, yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi, nama rasuula keenya arrabse nuti obsa dhabne, ati ammoo laalaa jirta, ati ammoo obsaan laalaa jirta. Baruma baraa wantama wanta, Rabbii kiyya, gurri waan nu dhagahu nu dadhabe. Rabbii kiyya, yaa Rabbi, namicha kana amma geesse guddaa isaa, yaa Rabbi, nu garsiisi. Yaa Rabbi, yaa Allah. Amiin. Yaa Rabbi, yaa Allah, salphisiisin, yaa Allah, hajaa gabrootaa, yaa Rabbi, naa baasi. Yaa Rabbi, yaa Allah, ka rakkatee du'aa ideeffataa jiru, ka obboleessaan du'aa ideeffataa jiru, ka obboleettiin du'aa ideeffataa jiru, hajaa teessan maruu Rabbi isinii haa baasu. Bo hajaan teessan bayuu malee harka Rabbii qabattanii qullaa isin gad hin deebisin. Abbo, abboo, harka Rahmaaniin jala qabattanii qullaa. Yaa Rabbi, yaa Allah, milkooytanii, yaa Rabbi, nuuf jedhi. Yaa Rabbi, yaa Allah, hajaan Amiin. taatee argattanii. Ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Warra jala kana taa'ee amiin jedhaa jirullee, warra gubbaa irra jirullee, hajaa isaanii, waan isaan yaadanii fi ta isaanii yaadinillee, keetii duniyaa akiraa, ya Rabbi, waliin naa qabiif. Ya Rabbi, ya Allah. Amiin. Warra keenya Allahumma taa'u ya Rabbi, naa fedhiif. Ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, mana kee keessa jira. Rabbii kiyya, atuu ima argita. Rabbii kiyya, ummanillee calliseetu mana dhageeffataa jira. Wallahi arabatu ay keessa jira, du'aayi jennaan harka Rabbiin jala qabataa jirti. Abboo, Rabbii kiyya, ya Rabbi, nu milkeessi. Ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah. Amiin yaa Rabbi, amiin. Ya Rabbi, ya Rabbi, warra qullaatti iyyuu miti. Kaafiraan hin godhini, warra argatu, ya Rabbi, nu taasisi. Ya Rabbi, ya Allah. Amiin. Amiin yaa Ilaahi yaa Rabbi. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, warra argatu, ya Rabbi, nu taasisi. Ya Rabbi, ya Allahumma Allah, ya amiin. Rabbi, ya Allah, ya Rabbi. Amiin, amiin, amiin. Namoonni kee hajaa hedduu si biraa qabdi. Rabbii kiyya, waa hedduu sitti iyyina. Rabbii kiyya, nu milkeessi. Ya Rabbi, nu milkeessi. Ya Rabbi, ya Allah. Amiin. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, karkarroo nabiyyii kee arrabsisan, Rabbii kiyyan, dandeetta duniyaa irraa, ya Rabbi, dhaba isa godhi. Ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Arraba haa qabatu Ya jedha. Arraba qabatee haa cinqamu jedha duniyaa kanarratti. Akka ibratan linnaasii ta'u. Rabbi arraba isaa haa qabu jedha. Na arrab adeema argaa jirta, ati obsaadha, maqaa kee keessa haliimi nuufitti baafte, obsa dadhabne. Rabbii kiyya, garaan nu gubate. Rabbii kiyya, mee muujizaa wayii, ya Rabbi, nu barsiisi. Ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, nama kanarratti mee waa takka, Rabbii kiyya, nurraan turini, du'aayii tana nurraan turini. Nama kana muujizaa wayi, yaa Rabbi, bokokkee asirratti argamu natti salphate jedhee ka uffata baafatee fiigu, ka maraateetiniin rasuula arrabsee akka kiyyatti lamuu ittiin deebinaa jedhe, ummata kaaniifillee gorsa ta'u, yaa Rabbi, nuu taasisi. Yaa Rabbi. Amiin. Amiin, amiin, amiin. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi. Waan taanu wallaalle, garaan nu gubate. Ya Rabbi, ya Rabbi kiyya, waan goonuuf wallaalle, jiruun teennallee isaaniini, duuti teennallee hattan galgala qabriillee isaaniini. Yaa Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, dhugamaan jaalanna, ati nurraa beeyta. Nabiyyiin keenya arrabsame, coggaarraan nu gubate. Yaa Rabbi, namicha kana mu'jiza gubiitiin, yaa Rabbi, nu argisiisi. Rabbi Allah, ya Rabbi, ya Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ati kadhate mootii arshii ati, ya Rabbi, ya Allah. Amiin. Ya Rabbi, nama rasuula keenya arrabse nuti obsa dhabne, ati ammoo laalaa jirta, ati ammoo obsaan laalaa jirta. Baruma baraa wantama wanta, Rabbii kiyya, gurri waan nu dhagahu nu dadhabe. Rabbii kiyya, yaa Rabbi, namicha kana amma geesse guddaa isaa, yaa Rabbi, nu garsiisi. Yaa Rabbi, yaa Allah. Amiin. Ya Rabbi, ya Allah, salphisiisi, nu garsiisi. Rabbii kiyya, maraachi nu garsiisi. Rabbii kiyya, akka nu gubanne, ya Rabbi, gubii nu garsiisi. Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, ya Rabbi, kadhanne. Rabbi. Yaa Rabbi kiyya, ati nama hunda ati qabeessa, Rabbii kiyya. Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, Rabbii kiyya, yaa Rabbi. Gurri waggama wanqaamu adaduma bara haarawaatiin gurri waan addaa nu dhaga'uu dadhabe, Rabbii kiyya, nama fasaadaan deemu. Karaa rasuula keenyaa nama nutti hin dandeenyu nu hin, Rabbii kiyya. Yaa Rabbi, nurraa dhayi, Rabbii kiyya. Yaa Rabbi, nurraa dhayi. Yaa Rabbi, kaduuba waayaan illee isaa dubbate kanallee deemu jizaa wayitiin tuqu marachi afaan isa qabu, gurra isa qabu. Natu baate Muhammadin arrabsee salphate akka arginee garammaan kun nu qabbanaa. Yaa Rabbi, nu taasisi, yaa Rabbi, nu taasisi, yaa Rabbi, yaa Allah, yaa Rabbi, nu taasisi, yaa Rabbi, yaa Allah. Obboleewwan kiyya, Rabbi jazaa darajaa keessa Rabbi ittiin ol haa fuudhu. Waan taatan hunda ammoo man kaana lillahi kaana Allahu lahu jedha Rabbi. Naan gartee naaf ta'e alfaat ta'a, Rabbi wallahi waan dubbannee miti. Isin Rabbi taatan, Rabbi isin haa ta'u, Rabbi barakaa isin haa godhu, darajaa keessa Rabbi ittiin ol haa fuudhu. Garaa keenya ka gubate kana Rabbiin gubee nu haa argisiisu, insha Allah. Wallahi garaa mu'mintootaa gubatee jira. Bakka maraa imimmaan boo'aa jirra. Rabbiin keenya nu arga yaa. Tan waan arginu caala. Kanaaf Rabbi barakaa isinii haa godhu. Jabaadha, ustaaza keenyallee Riyaad kana isin warri wallahi gaafa ijoollummaa duuba isaanii irraa jalqabneetiin nama diin kana waliin xaaraa ture, nama ammallee da'awaa kana keessatti usluuba da'awaa ittiin nama waamu Rabbi kenneefi, kennaa Rabbi kenneef tana ammoo Rabbi irraan fudhatini, Rabbi darajaa isaanii ol nu haa fuudhu. Isinillee ammoo warri isaan jaalattanillee Rabbi sababuma isaan jaalattanii Rabbi isin haa jaalatu. Abboo bakka baratti kulli keessanuu Rabbi isin haa jaalatu. Barbeeytaati nama Rabbi jaalate samaawaata Rabbiin dhibaluun hin jaaladha jedhee malaa'ikaa gaggeessee, dubbiin malaa'ikaan ammootu garteetiniin aalama gartee samaawaata keessa jiruun geettee achii ka'ee gara lafaa gad dhufa. Jaalalli tun ammootu ta Rabbi biraa kaate malee akkanaan ka'ee osoo hadha na jaaladhaa jedhee ani fiigee akka isaanii ta'uu hin danda'u. Kennama Rabbi tuuxiyaa namni martuu jechuudha. Rabbiin isaanillee ol nuu fuudhee nullee warra jala yaa'u kanallee kheyrii irratti warra waliin jiraatu Rabbi nu haa taasisu isiniin jedha. Isinirra dheeressee jira. Obboleewwan kiyya, Rabbi darajaa keessan isin ol haa fuudhu. Wanni an dhaamadhu ammoo ummata Islaamaa social media kanarratti akkaataa fayyadama haa tolfannu. Kunooti shahaadaan barattoota qophaa'e, sheekota sheebsa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, alhamdulillah. Maasha Allah, tabaraka Rahman. Rabbi jannata isinii haa qopheessu. Ka ijoolleen sunillee abboo ta achiin duuddu haa taatu, ka ta asitti harkaa dhaabatuumi. Ifaa nuura Rabbiin gartee jannataan ga'u Rabbi haa taasisu isinillee. Galgala walitti dachana. Reyyaan, salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Iqaamaa jiranidhatti illee gara salaataa yaana. Shee Jamaal kiyya, ulfaadhaa, galatooma marri keessanuu. Booda hin banaa mana, inshallah walitti dachana, sa'a 1 booda akka sa'a 2 booda tafsiira fidneeti. Mee ustaaza bakka keessaan dubbisaa kaamee akkamiin maallaqa isinillee akka galchanii. Tole, lakkoofsa si ergaati, inshallah lakkoofsa si erga. Lakkoofsa bilbilaa si ergaa kiyya. Ani Karaa wannaatiin erbaa immoo egaa ituun hin fixin. Pirezidaanti, maal jettan? Ustaaza kiyya, ani immoo akkan jedheen nagaama. Dhagamaara, dhagamaara ee. Galatoomaa Rabbi Hin dhagamaa, isa hin dhagama. yaani kanaafuu an warra koo badaan jaalladhaan isiniin jedhe, badaa yeroo nan jaalladha jedhu isuma dhugumaa jechuudha. Innaa kanaafuu akka Rabbiin umurii isii, namni immoo Rabbiin isii namni isii nama jaallatu nama fattana, kanaafuu Rabbiin jechuudha akka umrii isii naa dheeressu, yoo qadaan sii illee na dura ta'e ana akka dura ajjeesu yoo La ilaha illallah. Obbo Rahmani, Rabbi baddaa akkas hin jedhin. Akkas hin jedhin. Isin lachuu Rabbi umrii isin haa dheeressu. Abshir, abshir. Aamin. Bareedaa kiyya. Maasha Allah. Kana Maasha qofa Allah. naa godhaan jedhe. Maasha Allah. Hima dafutunaa kiyya. Shee Jamaal, mee irra buusaa isin du'aa eegisee tokko. Waan takkatti bichaa dhaamadhee bu'a. Waan takkatti dhaamadhee bu'a. Nama tokkotu jira, namni ani akka malee jaaladhu, isin martuun beetanii, gara dara akiraa deemee, Sheekh Zubeer jedhaniini. Uff, hin beekaa. Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Sheekh Zubeer Baalee isa gaasara. Hin beeka, hin beeka. Nama khayratti hedduu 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 futtananii, hedduu ammoo Haji Zubeer jedhaniini akkasitti beekan, warra istee nu sheeka isaanillee jenna Haji Zubeer jedhaniini. Wal beenna, dhiyeenna wal beenna na. Nama saniif akka namni marti niyyuu du'aayii godhuu fi ammallee nama san akka namni marti isaaniif waa jedhu maqaa isaaniitiin ammallee irra deebi'eetiin ammallee waa hin kanna. Keeriin tun akka isaaniif yaatu maqaa isaaniitiin deebi'ee ammallee waa hin kannaa, du'aayii godhaa fi isaaniillee haga gaafa nullee gara fuula isaanii deemnutti. بسم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Duuti ulamaa du'a ulfaattu. Hedduu ulamaa dhabne, kaan biyyeen nyaate, kun biyyaa ba'ee, iddoon halkaa ilmiidhaa qullaa ta'aa nu bochisaatti. Zubeeriin akka lubbuu tiyya beekutti beeka, akka lubbuu tiyya jaaladhutti jaaladha. Waan na hunda yaachisu. Duuti ulamaa kennaa hedduu. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر له وعافه واعف عنه يا رب. اللهم اغفر له وعافه واعف عنه واكرم نزله ووسع مدخله واهلا خيرا من اهله يا رب. يا رب جنتان يا رب. يا رب maatii isaanii keessaa akka isaanii يا رب nu baasi. يا رب ahla isaanii keessaa، يا رب si kadhadhe, sanyii isaanii keessaa، يا رب foon isaanii keessaa ulamaa يا رب nu baasi. Imimmaanuma tanaan pirezidaant Maammee kiyyaallee du'aayii kadheefi rabbii kiyya. يا ربي yaadaa muraada isaa naa guutiif. Umrii haadha manaa isaaniillee rabbii umrii naa haa dheeressuuf, jaalala keessan ka adda wal jaalattan, jaalala Aishaatiif ka rasuulaa san rabbi isinii haa godhu. Muraada keessan rabbi haa ga'u. Ishee Jamaal kiyya, bismillaahi. Ilmi irra nu ladda dhaabattanii ilmaan teessan akkuma reefa booyaa hayaan nuu kadhatan, rabbi aalima isinii haa godhu. Ulamaa'ota rabbi isinii haa godhu. Wama isinirraa ba'e hunda rabbiin ka dhiiraa aalima isinii godhee, ka dubraallee rabbiin, bismillaahi irrahmaani irrahiim, ulamaa'atti rabbi isinii haa qabu. يا ربي nu awwaatu, rabbi nu haa awwaatu, rabbi nu haa awwaatu, يا ربي nu awwaatu. اللهم اغفر لشيخ الزبير يا ربي. اللهم اغفر له يا إلهي يا ربي. في جنة يا رب. يا ربي kiyya, aalimmanuma dhabne hedduu Baalee Diidaa keessatti, hedduu Laangannoo keessatti, hedduu Harargee Bahaaf Dhiha keessatti, hedduu Jimma keessatti, hedduu Wallo keessatti. يا ربي kiyya, hedduu Wallagga keessatti, hedduu Shawaa keessatti, hedduu aalimmanii dhabne barana. يا ربي jannataan nu yaadatu, rabbi jannataan nu haa yaadatu. Imimmaan ulamaa'otaa rabbiin warra fasaadaatiin bakka nu jalaan buusin. Warra fasaadaatiin يا ربي bakka nu jalaan buusin. يا ربي warra fasaadaatiin bakka nu jalaan buusin. يا ربي dhaaltuu ambiyootaa nurraa fudhattee warra fasaadaatiin يا ربي bakka nu buusin. يا ربي warra badii nu godhin dhaaltuu jaraa يا ربي nu taasisinillee, warra faana jaraa deemu يا ربي nu taasis. Jarri karaa gaarii nu baasanii يا ربي warra faana jaraa deemu يا ربي nu taasis. Ulamaa'ota keenya ta jirtu rabbi nu haa tisu. Kaduutee rabbi nu haa araaramu. يا ربي maammeen boo'ee du'aayii deeffate, يا ربي du'aayii isaa tana na awwaadhu. Rabbii kiyya, du'aayii isaa tana na awwaadhu. Rabbi ilma kee aalima sii haa godhu. Haadha manaa tantee muumina rabbi sii haa godhu. Sillee abbaa diinii rabbi sii haa taasisu. Maammee kiyya galgalumaan quraana qaraatee haffazdee aalima taatee rabbi nu haa argisiisu. Hidaayaa ufii rabbi sii haa kennu. Abduu kiyya, waan ati yaadde rabbi sii haa guutu. Obboleeyyan kan kee ka ati irraa deeffatte ka Liibiyaan rakkataaru sanillee rabbi rakkoo keessaa nu haa baasu. Rabbi rakkoo keessaa nu haa baasu. Rabbi rakkoo keessaa nu haa baasu. Hadha rabbi nu haa banu. يا ربي muraada Rayyaanii kiyyaa naa guuti. Ilma keenya kabajamaa ka wal jedhee nu laalee hin dandeenye Rayyaaniin waan inni yaade maraa يا ربي naa guuti. يا ربي nu awwaadhu. يا ربي nu awwaadhu. Sheeka keenya, sheeka sagalee mi'aayaa, sheeka ilmii mi'aayaa. Dhaaltuu Hajasan Gammadaa, shee Ibsaa, rabbii kiyya umrii naa dheeressi. Isaan aabbaa keessan laala nama kana, rabbii kiyya umrii naa dheeressi. Bakka bu'aa isaanii يا ربي naa taasisi. يا ربي bakka bu'aa isaanii naa taasisi. Warra jala kanaa amiin jedhaattan mara keessanuu rabbi sinaa tisu. يا ربي gurbaa rasuula rabbii arrabse san rabbii kiyya itti deebi'e ammallee. يا ربي kiyya, arraba atitti kenniteen nabiyyii kee arrabse يا ربي. يا ربي afaan atitti kenniteen nabiyyii kee arrabse. يا ربي gumaa tana nuu baasi. Situ gumaa namaa baasaa, gumaa tana يا ربي nuu baasi. Rabbi nuu haa awwaatu. يا ربي nuu awwaatu. Rabbi nuu haa awwaatu. Hunda keessanuu rabbi sinaa milkeessu. Milkii abadii rabbi nuu haa hidhu. Muraada keessan rabbi haa ga'u. Warra amaamaa godhatee areeda godhatee maqaa sheekaa asirra balleessaaru rabbiin hidaayaa haa kennuuf. يا ربي nuu qajeelchi. Rabbi isaan haa qajeelchu. Mucattii hijaaba uffattee, mucattii niqaaba uffattee, jalbaaba uffattee asirraa sirbaattu. Ta nama sodaatte fuula dhuffatte, ta rabbi sodaanne ammoo. Ta nama sodaatte fuula dhuffatte. Ta rabbiin sodaanne. Intala zinaa itti dalaguuf gurbaan qabee jennaan. Balbala maraa cufi, lama eegana qabde jetteen, balbala hundaa cufe jedhee itti deebi'e, fulaa takkatu haftee jetteen, fulaa kamtu hafe jennaan, fulaa rabbal aalamiinaatti hafe, isiin irraa cufii jetteen. Fulaa rabbii akkamitti cufee danda'a jennaan, kanamaa cufe, kanamaa cuftee akka namni nu laalle saalfatte, odoo rabbi nu argu akkamitti zinaa waliin dalanna jetteen. Eebada iimaan. Dhiiraa dubaran qabu, eebada iimaan. Aalimaaf wallaalaan qabu eebada iimaana. Laalimee waa akka isiin itti da'awaa itti goote laali. Yaa du'aata yoo da'awaa gootu akka itti namni da'awaa sirraa fudhattu itti da'awaa godhi. Hin arrabsin ijoollee tana. Munaafiqan jedhini ni ufi qabi. Durriyyee mataa sufaan jedhini ni ufi qabi ijoollee tana. Maraattuun jedhini ni ufi qabi eenyuun qabdi yoo nun qabanne ufi. Ilamee akka intalattiin tun itti da'awaa itti goote qaallicha. Qaallichi gaggabee achumatti hafe boo'icha. Odoo Rabbi nu argu jetteeni bar. Nama saalfannee balbala cufne. Odoo Rabbi nu argu akkamitti dalannaa ija Rabbii afotti. Akkamitti manzara Rabbii afotti dalagna. Jettee achumatti irraa dhaabate. Yaa nama maatiin kiyya nan argu jedhaattu, maatiin keenna baadiyaa jira, Feesbuukiin qabu, Tiktookiin qabu jettee asirraa maraataattu mucattii asirra jirtu. Yaa mucattii Islaamaa, yaa mucaa Islaamaa, of eeggadhu. Rabbi barakaa si haa godhu. Ka biraa, namni na arrabse jettee miira keessa galtee salphinatti hin deebi'in. An dhaamsi isinii dhaam. Yaa Rabbi si kadhe, yaa Rabbi Shee Zubeeriin jannataan nu yaada. Yaa Rabbi jannataan nu yaada. Yaa Rabbi ati nu araarami. Jeessaa kiyya dhaaltu haja gammadaa dhaaltu sheeka isaanii san yaa Rabbi naa taasis. Waa maraanuu aqiidaanillee, ilmiinillee, beekomtiinillee, beekomsaanillee yaa Rabbi akkas naa godhe. Shee Jamaalii kiyya bismillah. Bira dhaabannaa ilmii, bira dhaabannaa hadiisa rasuulaa bira dhaabanna jettee ilmaan tattee hafizan hadiisa Rabbi si haa godhu, Rabbi baasa sirraan haa baasu. Nama Quraan haffaze qofa argineemi. Nama hadiisa 2000 mimmaa ittafaqa alayhi al-imaamaanii haffazde mucattii takkatti argine, akka addunyaatittu Oromoodha isiin. Oromoodha. Jiddaan jirti mucayyoon sun. Hadiisa 2000 qomatti haffazde. Sanaaniidha isaa waliin guutuu hadiisa. Qomaan qaraat hadiisa san guutuu isaatu. Seenaa jalqabaa ilmaan Jamaalii kiyyaatiin Rabbi na haa argisiisu. Rayyaanii kiyyaan Rabbi na haa argisiisu. Abduu kiyyaan Rabbi na haa argisiisu. Kamee kiyya bismillaahi Adnaan, warri jala kana jirtan, ijoolleen awwala seentanii gabaa kanarratti hirmaattan. Rabbi yaadaa muraada keessan Rabbi isinii haa ga'u. اللهم اللهم اللهم.